Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Word of Tota TV Hamilton. Akam jurtu nagada sininjecha harra imma dibe corona ratti Dr. Muhammad Sani Tijani ogessa fayya waligala policy federala astikabane dianera ibe corona tin walqabate yado tagaragara kasudan gafi isen qabdan gara doctorat sinigesun gafi le garagara gafane sane ojin turtiga Gona esenis barum sagari larga to kasum surti gari mo linggo to kanjer asuman abdi kamna doktor bagana galftan main bagot magan reza egan ogesa yala wali galati sini giddu kan ammo ogeso ta fayyati kasum ogeso abba ta fayya adunya ti rakko cima te kan adunya ya desa jiru ibe corona biya kenya senera dibeem ti corona kunne meemal ega dibeen corona kuni ba e yaddisa taajira covid 19 jani makasa muggasa ni dibe kana dokku makana makasa ega makasa kana le kana dro kaftani tawuni mala makansa kuni akka ummata attijiru do ka biye to kulle akka ni hintuknev aka covid 19 jani makana makasa golani kun kanin dufu dukumni kuni dukuba virusi corona virus kira mudan kun corona virus in kuni kanan dura kan addate ni kun amma kan dufe kuni akakun sa kanan dura le mudan te beka chinas mi de beka hato male inni amma dufe kuni akakun sa add kan bele dara yo kabinin sarra namatti darbuda namaka mirais kan nama hinkaba mitti kan darbuda afuran walt tukudan nama kabame tukudan kan dedderbuda ega akakun virusi kuni akaku virusi gudda ke satu kote kan nama bae mi dudan be kamuda hato male mi dan sakun irra gudde semi dan ge sesajuru dedderbudan nama bae mi dudan male ajje chan le tun den inni nama bae kamu kesan nama kan bae ndwa jwetu kana fi ya desata ejra corona virusin kun corona virus in kuni tamsas ni saf afura nama dukusatira baun gorora droplet kanjeranun tetiko afura yenna bau gorora baun nama ti darbu danda nama tukame tukudan darbu ni danda ega darbe ke emo malaton isalle takature torbe tokkot yo kan emo kudafure kanjeran suru tila mahanga kudafure malatto adda kufada kasi hamma hargansu dadabbi hargansu cima agar sisu demu kan dandau da corona virus ingu mega asratti amma namot ne hedduni magala ke sattis social media le gara gara ratti ga fa kasani dubbatani kufadu ma fe corona le namme adaba su dadabera namot ne heddun ga fa kufan akka ko satti corona si kabelle angaje chutti ga ni me kufada fe dibe kana kamta adaba su dandenya akka oge safayyat gafin kun bai barbatisa gafin kun bai barbatisa da kufada fi corona addaba fachun sirrit barbatisa hospital rutille balbala hospital rutti hospital adda adda rut screening de churan amma kan hodde tamaru kanada kunis nama kana corona damu kan brati du kuwa brati kan jedu bai barbatisa kanas kan gonu to kofa strip de churan jechuun namasan gaaffiidhaan mallattoo isaa gaafanne namni sun waan inni ta'e gaafachuudhaan kan biraarraa adda baafachuu dandeenya fakkeenyaaf namni koronaa vaayirasiin amma yeroo ammaa keessatti WHO'n yookaan immoo dhaabbanni fayyaa addunyaa kan kaa'ee jiru namni koronaa vaayirasiidhaan qabame tokko tokkoffaa ho'ina qaamaa ho'ina qaamaa yoo qabaate lammaffaa ammoo qufaan qufaan kun immoo qufaa gogaa sadaffaan immoo shortness of breath yookaan immoo afuura kutaa kana eeggatee booda travelling history nama biyyaa alaa deemee dhufe yookaan immoo contact history jedhanii nama dhukkubsataadhaan walqunnamtii qabuu jennee ilaalla kana edda goonee kaanee nama kana hospitaala balbalatti kana gaafannee kaanee adda baafanna namallee namni keenyas ummanni keenyas kan gochuu qabu nama kana yennaa adda baafatu tokkoffaa ho'ina qaamaa qaba lammaffaa qufaa
qaba sadaffaan immoo yoo itti cimaa deeme kan dadhabbiin illee dhufuu hin mala qaama isaallee dadhabsiisee nyaata illee dhuguun hin mala kan jedhu dadabalata qaba haa ta'u malee inni barbaachisaan tokkoffaan nama kanaan qunnamtii qaba amma yeroo ammaa keessatti nama dhukkuba akkanaa qabuun qunnamtii qaba inni jedhu baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Meega akkaataa ittiin qofaadhaaf dhibee kana adda baafannurraa erga kana kaasneeti vaayirasii kanaaf iyyuu saaxilamuu fi namni tokko vaayirasii kanaaf bifa kamiin saaxilamuu danda'a? Egaa jiruuf jireenyi kan keenya vaayirasii kanaan wal qabatee kan deemudha. Amma inni guddaan rakkisaa guddaa ta'e balaan tokko yoo qaqqabu namni tokko balaa tokkorraa adda ba'uuf yookaan balaa sana ofirraa qolachuuf jijjiiramni agarsiifamuu qaba. Jijjiirama jireenya keenya irratti mul'atu agarsiisuu qabna jechuudha. Ofirraa dirqamne an harka koo yeroo meeqan funyaan irra geessa, harka koo yeroo meeqan afaan geessa, an maaliifan manaa ba'aa jira, yoo manaa ba'u maalan fudhee gala inni jedhu gaaffii cimaa jechuudha. An ba'uun kan koo vaayirasii sana fudhadhee dhufuudhaan wal bira qabame ilaalamuu qaba yeroo ammaa. Maaliif vaayirasiin kun tamsaasni inni hojjetaa jiru yookaan immoo babal'inni inni hojjetaa jiru amma sodaachisaadha. Kanaaf yennan an manaa ba'u maalan fudhee manatti galaa? Innin manaa ba'uuf innin fudhadhee galu wal bira qabame ilaalamuu qaba jechuudha. Kanaaf balaa inni guddaan tokkoffaan akka risk faaktar kan jedhanu umrii raaga, umrii ol xiqqoo guddaa kan ta'an inni kaan dhukkuba addaa sukkaara yookaan immoo dhukkuba dhiibbaa dhiigaa kan qaban HIV, TB biyya keenya keessatti immoo dhibee nyaataa ittiin kan dhibaman yookaan dhukkuba adda addaa chronic disease kan jedhaman namoonni akkanaa kun mana taa'uu qabu. Jarri bareechanii dhukkuba kanaaf saaxilamuu danda'u jechuudha. Kanaaf of eeggachuu qabu. Kan biraa immoo jireenya keenyaan kan wal qabatan fakkeenyaaf ummata musliimaa yoo fudhatte waliin nyaata, waliin deema, wal jaallata, walitti siquu jaallata, waliin salaata, jamaa jaallata, walitti qabamee shuuraa gochuu jaallata. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti shari'aan illee kan nu dhufteef shari'aan nu eeguu dhufte. Shari'aan ruuhii keenya eegdi nullee ibiddarraa akkuma nu eegdullee of miidhuurraalee nu eegdi jechuudha. Kanaaf yeroo ammaa of saaxiluudhaafis nama saaxiluudhaaf sirriitti of eeggannoon barbaachisaadha jechuudha. Meega akkasin dhibeen kun namni tokko dhibee kanaan saaxilamuuf namoota dhibee miiltoo ta'an dhibee sukkaaraa namootni kana qaban salphaatti dhibee kanaaf saaxilamuu danda'uudha kan isin jettanii. Mee vaayirasiin kun kan namni sodaachaa jiru lafa taaksiittis yoo ilaallee iddoo garaagaraatti kan namni yaaddoo guddaa godhatee jiru vaayirasiin kun yeroo dheeraa sibiilarra turuu danda'a, yeroo dheeraa meeshaalee nuyi itti fayyadamnurra turuu danda'a kan jedhudha. Mee vaayirasiin kun lubbuudhaan namarraa ala hangam turuu danda'a? Egaa qorannoon tokko tokkotti amma akka ibsaa jiranutti vaayirasiin uumamumaan vaayirasiin qobaa jiraachuu hin danda'u. Waan ruuhii qabutti maxxanee jiraachuudha kan inni waan biraarraa kan baakteeriyaarraa kan biraarraa kan isa adda godhu tokko kana. Haa ta'u malee vaayirasiin kun xiqqoosii kan biraarraa adda isa kan godhu sa'aatii lamaa hanga sa'aatii ja'aa turuu ni danda'a kan jedhu qorannoon tokko tokko mul'isaa jiru. Kanaaf harka keenya sirriitti dhiqachuu qabna kan jedhu kanaaf. Vaayirasiin kun waa biraa qabdee kaatee funyaan kee yoo qabdee vaayirasiin sun yoo hin du'in bakka biraatiif rattee dhuftaa jechuudha. Kanaaf inni dura waa hunda qabaa deemuu hin qabdu. Yoo qabdee edda ta'ellee booda sirriitti dhiqachuu qabnaa jechuudha. Kanaaf vaayirasiin kun hin tura kan jedhamu hamma yoowwanaa kan jiru sa'aatii 4 hamma sa'aatii 6 yookaan sa'aatii 2 sin jedhu garuu hin turaadha hamma sa'aatii 6 hin turase jedhu fudhachuun barbaachisaadha. Egaa walumaa galatti WHO'nis ganaa qorannoo guddaarra akka jirudha miidiyaalee garaagaraa irratti kan ba'aa jiru. Tibba kanammoo as magaalaa Finfinnee keessatti namootni saanitaayizarii bitachuudhaan wal qabatee alkoolii harkaan xaragatan kana bitachuudhaan wal qabatee wantoota garaagaraatu mul'achaa jira. Saanitaayizarii gatii irratti dabalamuu dhabamuu saanitaayizarii nuti kun iyyuu maaliif akka fayyadu nama hin beeknetu illee jira. Saanitaayizarii kana maaliif fayyadamna? Maal nu fayyada?
ega virusi kana ofirra kolechu yoka prevent gochu daf enidura washing handi da kanka dabanni fayya adunya skallafa kai harka dikannar inidura yo harki dikannan hinjiranne alcoholic sanitizer idale kanaf sanitizer nisi akkuma bisan dikanna wa virusi sananurra qulqullesa yokan dadabsi sa da kan koranno mulisu hato mali sanitizer argachuf alcoholic argachuf cingamun barbaachisu inni guddan bisan ummata ke nyebra akkanni gowochu rakan ummanni ke nyochu gowo ummanni muslima wal gargare bakka bisan injira bisan jirate eddu malle jira jedamutille akkanni wal kitummadan utu addan tin akkanni argamu bisan ratto jikamu gowo alcoholic ratto hojjechu mu bisan ratto jochu yojet bisan ratto jochu hoji inni kanimmo dura WHO dumti ad dabanni fayya dunya kanin lafaka harka dikachu da kanin lafaka duruman kanaf harka ke ni sirrit sekandi digdama hanga sekandi afurtamat samuna dan sirrit yo dikad wan kanof raku kulle su midan de nya kanaf sanitizeri in kabu de ne of tin kun barbaci san egan sanitizerin barbaci summasa erga hubanne boda lafatokotoko sanitizerin da mudanda alkoholi len kun na ba mudanda namoni sanitizer fi alcoholic kan kamme mal gochu kaput ega siluma duratti kan eratti mena umanni barbu kabu inni dura harka dikanna yo harka dikanna bisan yo dabne sanitizer da alcoholic fayedam bisan jiranan giddeta yo kan dirqama sanitizer fi alcoholic jirachu barbaachi sanit kanaf bisan yo jirate bisan bakkan jiran ditti bisan geesifne ummanni akkan bisan argatu gone harka sa akka sirritti digatu daqiqa sekandi digdama hanga sekandi afurtamat akkan harka samuna dan digatu gochu kanaf bisan geesisutu bareda amale sanitizer hinqabu alcoholic hinqabu yani of cinkum barbaachi sami yo argamate bareda yo hin argamengaru nammi bisan sirritti samuna dan digatu gochu egan dawotonni kenya sumarra wanti san inubatu jede yadu namotni sanitizer bitu frakatan namotni alcohol ile garagara bitu frakatan ille bishanuman salpaatti mane kenya tille of egachun hindanda bada yadi doctor nuf kasani asumarratti namotni amma doctor Ethiopian guyam mana bodde virusi kana abalu ratarge ergabiye la ragale guyam mana bodde akastin ratarge de jette tu yada garagara tu kan kastu ibe kana Ethiopian meshatin bartu qabdimo biye brati kan sen barajurtu amma kana androtle ero ref galu ero ref biye kana sen biye brair gudan godama ture ya linkun hato male amma mesha galfachudan asumatti godamu egalamera kunis asirra qonqorra banfudamun ilalama nemmi qabachu disunsa ichu nemmi tokku virusi kanan eddegame qabame kee utu malatto adda adda negarsisin percentin sagaltemishan dokate namake sejiratunsa hindanda kanaf inni guddan virusi kanakan fokkisata disegan nammi qabame utuma lattoon irrittin beekamin nama wal makate taawun indanda kanaf contact strio kan nama dukkusataadan nama qunnamti qabu quarantine gone achike setti hotele ke setti akkanitu amma yero amma kan Ethiopian godartu kan immo hospitala deeme nammi qunnamti nama dukkusateen qabu akkanni achitti ilaalamu godartu maadif yo nama timakate nama tille dabarsu indanda namatti hammam dabarsu danda na mimallatto hin qabne yojinne hammate viral load jinnani hamma virusin guddata deemun hammi dabarsu salle guddata deema ichu gan dawotto takenya turtigari da kan doctor Muhammad Sani tijani olinta satjiru esenis bokonatiko frottani ga yado tagaragara kasne wajindubanna asumatti noiga
Uganda wato ta Kenya kabajamo walitti de bne jira yada dibe corona ratti ka sajira yadota gari ka sa ka jiru da sinis barum sagari akara ga chajirta abdin kaba doctor Muhammad Sani Tijani walini kanino iturti kana ta sajiru ogesa fayya waligala policy ferralati me doctor akka dunyatti dibe en kuna mamal rajar ega akka dunyatti hammad ufne studio kana galutti kanjiru akka dunyatti kezin confirm dio kan kezin baramejru kuma dibba furif kuma sodomi jaf dibba jaf dibbi sali duti mo yo ka des ninu jenno kuma kuda sagalif dibba jaf afurtani afurga ejra tamsasin yo ka babalni dukuba kana bae soda tisata ejra amma kan ethiopia alle akana soda tisairu babalina virusin kun biyerati godairu da kenya afkan italiyo fudatte amma wana italin wan kana sirrit kolacho fira de fetu fitti dandeti algatte hindirtu kana fdu abai gara kuma jaati ul kakabe jira kanisiya kan china yo fudatte kuma sadi ul kan taliyo fudatte mu kuma jaa ul teya kana bae sodaati sada inni bramu dadderbin isa amma akka WHO'n president WHO sun haset yoka dabanni ya dunya kan hasesan guya jaatama keset nama kuma ibbat ko qabay guya kudan keset mo addeben na dustmo nama kuma ibbat ko qabay guya sale hirisa du fetu hamma itin qabin sa tayo agartu ba isat isara ali mega sinis kuma kastani itali ke satti namotni duajran heddumachu ammo tibana chanian aka sajurtuti huan yokan godina hube magala huan ke satti ibem kun guya afur asanan kana ke satti namni ibe kanan qabame kezin haran energam ne kana senje chaertu ibem kun magala kana ke satti gutumman gututanga jechun dandamut ibele haran mulla chanjuru je chanjuru itali dabalachun magalalen europa hedun sani modibe kanan baye emida makanjrani american sakasuma magalalen garagara edibe kanan baye emida majuru huan ke satti malif nammi guya arfandar bangara ke satti iben haran argamura dabe maf itali ke satti sarfi sayduda iben kunde majuru aka oge safiyat ega akan hubannuti virusin kun namootatu namootattiken namoota qabamtu namoota hin qabamnettiken kanaaf namoonni kuyyo wali hin kennin maashini virusi kan dadabarsu hin jiru fakkeenyaaf namni tokko namni dhukkubsataan tokko virusi sana yookaan harkaan si kenna yookaan lafa si kaayanna dadabee lafaa fudhatte kanaaf yoo huwaaniin yoo fudhatte namoonni kuni walitti kennuu dhaabanii jiru maashini virusi kan dadabarsu eenyu yoo itti nama anuma si kenna yokalafan sikayna ndaitte fudatta yokani mo anumatu harkan sikayna ju ye huwani fudatte jerri huwan kun akka jedamanit yoka motumma biyatu jedeni yoka jermatu wali jede walitti hinkenina virus yenna walitti kenna ju kundinu manata yokani mo hala virus ci itdarbu sirritu batani walitti kenna injira kana yo itali fudatte italin buran ittima ma hindida akuma yero amma nutti himama jukan deratti sinema tur nutti sille himama dirra amma nutulle ufumalle nutulle ufille ndalle nejju kana virusin kun kanindir namumatu namatti wan ken nufdenna inni kan hiwan namasanatu wolt kenu dide inni kun himo namumatu wolt kenna ay rai egan akka oge safayatti gorsa gari kana frachuran dawottoni tv amtani sasin ofeggenno cima akasan godani da kaninu abdenno malif harra diben kun atikatu yumale bor iftan guya to kake sat heddu mate mulachu da kanin dendo me yadone namota heddu yero amma kana ibe kana nanni qabame fayu hindanda yichulan kan sa yadani me ibe kana nanni qabame amma fayu danda ega akka qorannon tokko mulusanitti namota dibake sa 80% sadetanni dukuba salpa kanaka kufa lokan common cold kampakatun ta
inni series yookaan immoo dhukkuba cimaadhaan kan qaban persentii 20 ta'u jechuudha. Kanaas persentii 20 ta'a hammi hajjeessaasaa biyyaa biyyatti namaa namatti wal daba. Hammam nama ajjeessaa namni kanaan qaban hammam duraanii biyyaa biyyatti yookaan namaa namatti wal daba haa ta'u malee persentii 2 tuqaa wayii hanga 3 persentii 3 persentii 10 kan jedhu ammas illee amma persentii 11tti fidaa jiru. Kanaaf biyyaa biyyatti yookaan namaa namatti wal daba persentiin isaa haa ta'u malee hammi ajjeessaasaa hamma persentii 11tti jiru. Sodaachisaa inni godhee nama yaaddessutti jiru haala saffisaan daddarbuu isaati. Haala saffisaan daddarbuu isaati. Yoo kana ilaallu yaaddoo cimaan nutti dhaga'amu hin qabu. Waan balaa dhufe tokko, rakkina dhufe tokko musliimni akkamitti qorachuu qabu, akkamitti ofirraa qorachuu akka qabu hadiisni quraanii lafa kaa'ee jira. Dhukkubni haaraa miti, jireenyis haaraa miti. Namuu jiraatee du'ee darbe nusillee hin jiraannaan hin dhuunaa jechuudha. Kanaaf dhukkubni tokko hin dhufa. Dhukkuba kana akkamitti waliin deemuu akka dandeenyu hadiisni illee lafa kaa'eera, quraanni illee lafa kaa'eera. Kanaaf waliin bira qabnee waan doktoroonni haakimoonni jedhan, waan aalimoonni jedhan, waan sheekoliinuun jedhan sirriitti dhaggeeffachuu qabna. Hadiisa illee quraanallee dur warrarsinni yookaan immoo dhukkubni akkana sirriitti babal'atu dhufee darbee akkamiin qolatamu jedhu sirriitti ilaallachuu qabna. Mee egaa namoonni dhibee kanaan qabamuun dhibee kanarraas hammaman ka fayyaa jiranidha kan isin kaastanii. Yeroo tokko sooshaal miidiyaarraa wanti deddeebi'aa ture yeruma Chaayinaa keessatti namoonni 1,070 wayii fayyan jedhamee gadhiifame keessaa namootni dhibee kanaan qabaman deebisanii fayyuudhaaf carraan hin jiru. Inumaayyuu dhibeen kun nama irraa fayyetti deebi'ee qabuun hin danda'u kan jedhudha kan ka'aa ture. Mee kanarratti isin maal jettu? Namni dhibee kanaan qabamee ture fayyee gara manaatti galee deebi'ee dhibee kanaaf saaxilamuu hin danda'u? Namni dhibee kanaan qabamee ni fayya. Kan fayyee adda yoo laalte kuma dhibba tokko olii fayyeera. Fayyee garuu vaayirasiin kun isa fayye keessatti ni jiraata moo hin jiraatu utuu hin ta'e hin qabamaa dhagaaffi. Deebi'ee ni qabamu kan jedhu ni qabamaa. Kanaafuu of eeggadhaa kan jedhu Chaayinaan illee waan kana sirriitti ibsaa jirti. Kanaaf namni vaayirasii koronaa vaayirasiitiin qabamee al tokko yoo fayyee deebi'ee qabamuu ni danda'a. Yoo qabamu moo isa duraarraa laafaa moo cimaa inni jedhu qorannaa irra jira. Haa ta'u malee deebi'ee ni qabama. Egaa namni dhibee kanaan qabamee deebi'ee fayyee ammas deebi'ee carraa qabamuu qabaadha kan doktor nuuf kaasanii. Namootni hedduun burjaaja'insatu mul'ata sooshaal miidiyaa irrattis miidiyaalee garaagaraa irratti illee namni qabamee fayyee deebi'ee hin qabamu kan jedhu. Hawaasa keessa ilaalcha akkasii jiraachuu hin qabuudha gara fuulduraatti. Mee amma immoo fees maaskii yookaan haguugduu fuullaa gara ittisa isaatti deebinuuti. Haguugduun fuullaa kun maal fayyadaa? Akkamitti fayyadamna? Namni fees maaskiin kun amma gabaa irratti minyaa'eera inumayyuu hin jiru dhabamaatti jira faarmaasiilee garaagaraa irraa. Mee kana walitti qabaatii nama akkamii fayyadama? Yeroo akkamii fayyadamaa fi namni kana hin qabne maal gochuu qaba? Haguugduu fuulaa yookaan fees maask kan jennuun irra guddeessa kan amma yeroo ammaatti buufanni fayyaa yookaan buufanni fayyaas haa ta'u haakimoonni yookaan immoo dhaabbanni fayyaa addunyaa kan ibsaa jiru haguuggii kana kan godhachuu qabu tokkoffaan nama dhukkubsatedha. Lammaffaan nama dhukkubsate nama dhukkubsiisudha. Sadaffaan immoo haakimoota yookaan arsoota nama gargaarsa wal'aansa kennaa jiru nama gargaarsa kennaa jiru kanatu gochuu qaba. Kaan bakka kanatti vaayirasiin kun ni argamaa bakka jennutti of eeggannoodhaaf haguugduu fuulaa godhachuun ni barbaachisa. Fakkeenyaaf bakka kanatti argamuu ni danda'a kan jennu fakkeenyaaf naannoo vaayirasiin kun argamuu danda'a kan jennu amma fakkeenyaaf kotobee yoo deemte hospitaala bakka jarri kwaarantiin godhamanii bakka jarri walitti qabamanii jiran yoo deemte amma fakkeenyaaf maaliif akkuma nama dhukkubsiisaa jirutti ilaalamtaa jechuudha. Yeroo ammaa kana kan godhamaa jiru. Haa ta'u malee of eeggannoodhaa yoon godhadhe na gargaara inni jedhu ilaalcha adda addaatu jira. Fakkeenyaaf vaayirasiin kun qilleensarraa hammam turaa inni jedhu xinaatiin yookaan qorannoo hojjetamaa jiru gadi bu'aadha.
hawa kanarratti sibiilarra irra buddeessa jiraata jechuudha. Kanaaf amma namni karaa deemu utuu duwwaa deemee isaa wayya. Yoo ka'ee kana godhatee karaa deemu vaayirasiin adda addaa naannoo sanarratti akka jarri wal waamanu kan godhu naannoon sunillee hin tottolchaafi jechuudha. Kanaaf utuu duwwaa deemanii gaariidha. Inni guddaan yeroo deemnu fageenya jidduu keenya jiru meetira tokko hanga lamaa gochuun barbaachisaadha. Maaliif jennaan dirooplet inni afaanii inni nuci'u ba'u godorri xixiqqoon kan deemuu danda'u qilleensaan kan deemuu danda'u meetira tokko yookaan meetira lamaa hamma sana deemu waan danda'uuf haguugduutti adeemsa kan keenya walirraa fageeffannee yoo salaatallee yoo bakka jamaa'aan bakka walitti qabamu yoo dheennillee hamma ta'e walirraa faffagaannee dhaabachuun barbaachisaadha jechuudha. Haguugduun fuulaa yoo hin barbaachisa ni barbaachisa godhachuu qabna yoo jenne haguugduu fuulaa bitachuudhaaf wal caccabsuun barbaachisaa miti. Haguugduu fuulaa manattillee home made jedhaniin manattillee haguugduu fuulaa hojjetannee itti fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Yenna hojjetannu maal hubachuu kan qabnu haguugduun fuulaa kun hammamiif nu gargaara inni jedhu barbaachisaadha. Namni tokko amma fakkeenyaaf guyyaa tokko yoo irra oole vaayirasiin irra keessa isaa jira jechuudha. Kanaaf maal gochuu qaba? Yoo kan miiccamuu danda'u ta'e barakiinaadhaan waan vaayirasii sana ajjeessu miiccinee takka goksinee itti fayyadamuu deebinee itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Vaayirasiin kun immoo xiqqoo guddina waan qabuuf seenuu hin danda'u kamiyyuu haguugduu fuulaa manatti hojjechuu ni dandeenya. Parsantii 60 kan manatti hojjetamu parsantii 60 hamma ta'e ofirraa deebisuu ni danda'a jechuudha. Egaan haala face mask kanarratti yookaan haguugduu fuulaa kanarratti yaadota gaggaariidha kan isin nuuf kaastanii namootni face mask kana bitachuuf illee wal caccabsuu dhibee kanaaf deebi'anii saaxilamuu hin qaban face mask kana barbaacha jettaniitu kun yaada gaariidha. Daawwattootni keenyas waan gaarii raawwatu jedhee tan abdadha. Amma wanti namni nu banne jedhee an yaadu keessaa tokko face mask yuuzan dasroo yookaan itti fayyadamanii kan gatanidha. Kan namootni hedduun magaalaa keessatti godhachuun mul'achaa jiru. Sa'aatii hangam turuu danda'a inni fayyadamanii gatamu kun inni miiccamee fayyadamu immoo bifa kamiin itti fayyadamuu danda'a? Egaa dura akkuma duraan jedhetti face maskiin kun eenyuuf akka barbaachisu uummanni keenya sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Kan barbaachisu nama 4 yookaan nama 3 jennee lafa keenyeerra. Dhukkubsataa nama dhukkubsiisuuf nama yaalii kennuuf yookaan haakimootaaf narsoota kan hospitaala keessa hojjetaniif jennee lafa keenyeerra. Namoonni kun use and throw itti fayyadamanii al tokko kan gatan fayyadamuun jaraa ni mala. Innis guyyaa guyyaan kennamaa fi guyyaa guyyaan raabsamaa fi jaraaf. Nutis illee isa sana yoo fayyadamna ta'e guyyaa tokkotti vaayirasiin irra keessa kana jiru akka ol hin seenneef yoo lafa keenyu. Kanaaf bakka barbaachisaa ta'etti bakka isaaf qophaa'etti gatuu qabna fuune. Guyyaa tokko yoo itti fayyadam yookaan hamma sa'aatii 60 ta'u yoo itti fayyadam dhahinnee gatuu qabna. Wanti nu baruu qabnu face maskiin kun yookaan haguuggiin fuulaa kun ofirraa waan vaayirasii sana ajjeessu hin qabu. Vaayirasiin sun akka inni ol hin seenne godha. Fakkeenyaaf home made manatti kan hojjetamu yoo carqii manatti hojjetamu godhanne vaayirasii sana akka inni ol hin seenne goonaa jechuudha. Kanaaf itti fayyadamnee lammata lafa keenyee fuuchuutti dhiqnee sirriitti miiccinee sirriitti barakinaadhaan miiccinee akkuma sira jedhu itti fayyadamuun hin danda'ama kana. Use and throw dhiqamnaan hin badaminu. Dhiqaman isa dhiqanii itti fayyadamuun hin ta'u. Jira sadarkaa sadarkaadhaan fakkeenyaaf doktoroonni kan bakka dhukkubsannoonni jiranitti kan godhatan N95 kan jedhamu jira. Inni akkaataa itti fayyadaminsa ofii of mataa isaa qaba. Inni uummata bira hin qaqqabu. Inni uummataan isaa qaaliidha waan ta'eef birrii baay'eedhaan waan bitamu uummata bira hin qaqqabu. Uummata bira kan qaqqabu isiidhuma amma itti fayyadamnee gatamu kanaa jechuudha. Guyyuma tokko itti fayyadamnaan yookaan immoo lafa kaa'uun waan rakkisaa ta'eef inni kaan namni uummanni keenya kan baruu qabu yoo isa kaa'annee hojii hojjenna ta'e ol fuunaa gad fuunaa vaayirasiin akka inni ol galu taasifnaa jechuudha. Namoota sadan yookaan arfan kana malee namoonni biraa kanatti fayyadamuun ittuyyuu akka vaayirasichi ol seenu godha.
kanarra of eeggachuun barbaachisaadha. Meega amma wantoota ummata muslimaa biratti ka'aa jiru tokkotti haa deebinuti namni guyyaa rabbi jedhetti kan inni du'u kan jedhuufi haala amma dhibeen koronaa itti babal'achaa jiru kana qadaa kanaaf dhibee koronaa kana haala babal'inasaa wal bira qabdanii ummanni muslimaa TV keenya daawwachaa jiran akka isaan hubataniifi mee kanarratti maal jettus? Egaa qadaa wal qadaritti amanuun waajib. Qadaa wal qadaritti numa amanama. Balaan yookaan rakkoon ummata muslimaarra qaqqabu hundi waan rabbiin nu dabarsedha. Balleessa keenyaaf haa ta'u, kaan balleesseefis haa ta'u, dhufeera balaan. Yoo balaan dhufu akkamiin ofirraa qolannaa maal gochuu qabna si jedhu hadiisni immoo lafa kaa'e, quraanni immoo lafa kaa'eera. Ustaazota keenya sheekolii keenyarraa kana sirriitti barachuun barbaachisaadha jechuudha. Qadaa wal qadar jira. Yoo qadaa malee hin qabamnu utuu jedhuu beekee mana taa'ee yoo du'e shahiidaa kan jedhu hadiisa. Qadaa ba'u qadaa malee nan qabu utuu jedhuu beeku yoo taa'e mana yoo du'e shahiidaa jechuun hadiisa kun. Inni kaan immoo sahaabonni akkamiin yeroo babal'inni dhukkubaa akkanaa dhufu akkamiin qolataa ba'an. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Kan bakka wobaan jiru kana keessa jirtan hin ba'ina. Kaan immoo ittiin seeninaa. Kun maal jechuudha? Amma yeroo ammaa kan hundinuu chaayinaan illee kan goote sana waan sila jette kan godhame sana ummanni waan hin keessa jiru akka hin baane godhame. Kaan immoo akka hin galle godhame. Kana rasuul sallallahu alaihi wasallam kan barsiise jechuudha. Utuu qadaaf wal qadar beekamu kana kan. Umarillee utuu karaa deemu bakka akkanaatti babal'inni dhukkubaa ka'eeraa jennaan kottaa hin deebinaa jedhe saafota. Achirratti wal lolanii miti hadiisa kanallee hin beeksata. Maal jedhan waliin? Kaan qadaa baqattaa jedhe. Qadaarraan qadaatti deebi'aa jira jedhe. Qadaarraan qadaatti deebi'aa jira. Inni deebi'aa jiru kunis qadaadha. Inni silaatti dhagaa jirus qadaadha jedhe. Kanaaf of balaatti of saaxiluun. Namas illee balaatti saaxiluun dhowwaadha shari'aan keenya. Shari'aan keenya namas hin eegda, ofis hin eegda, of diinii keellee hin eegda jechuudha. Kun barbaachisaa miti. Sirriitti hubannoo dhabuudha kan kanaaf nu geessaa jiru. Namni dadhabina ofii gara biraatti hirkisuudhaaf deema. Mee egaa amma namootni hedduun wanta gara dhumaarratti hankaasuu barbaadu keessaa yeroo gara jalqabaa dhibeen kun tamsa'uu jalqabe keessaa namoota Afrikaa namoota gurraacha hin qabu yaadi jedhu ka'aa ture deeme Afrikaa keessaa hanga biyya hedduudha kan inni qabee jiru ammoo biyyi dhibeen kun hin seenne lakkoofsaan gara 10 hin caalanidha. Mee Afrikaan maalirra jira dhibee kanaan wal qabsiistan? Egaa keessattuu South Africa keessatti baay'ee ol ka'aa deemaa jira. Baay'ee namni guyyaa hadhaallee qabamee jira. Hadha guyyaa hadhaa seennullee. Itoophiyaas qabee jira. Kunuun Itoophiyaa nama Dubaayii dhufe kaleessa qabee jira nama 12ffaa. Kun balaan kun vaayirasiin kun eenyuun illee hin filatu. Iyyeessa, sooressa, nama taayitaa qabu, nama taayitaa hin qabne jedhee kan inni adda baafatu hin jiru. Hundumallee namni qabu eenyuun nama ofiin hin ganne qaba. Nama ofiin eegganne hinuma qaba. Nama dhukkubsataa haala itti qabuu hin dandeenye, nama of eeggachuu hin dandeenye hinuma qaba namni vaayirasichi. Kanaaf vaayirasiin kun gurraacha hin qabu inni jedhamu waan hin taanedha. Qabaa jira, ajjeesaas jira. Mee egaa daawwattoonni keenyas hubannoo gaarii akka kanarraa argatan abdiin qaba. Of akka hin daganneefidha kan inni kana kaase. Mee gara dhumaarratti wanti isin ka'uu qaba, ummatni kana beekuu qaba jettan yoo jiraate akkasin kaastan carraa isinii kenna. Gara fuulduraatti daawwattoonni keenyas Dr. Mohaammed Saanii Tijjaanii wajjin yaadota garaagaraa irratti kan mari'annu ta'uu keenya gamanumaan isin beeksisa. Mee Dr. yaada dhuma irratti kaasuu barbaadda yoo jiraate? Egaa yaadni inni dhumaa ani uummata keenyaaf kaasuu barbaadu namni waa amanu waa sadiin amana. Tokko dhageettiidhaan amana, tokko argee amana, kaan immoo irra ga'ee amana. Namni dhageettiidhaa fi amanu nama cimaadha. Keessattuu ummanni musliimaa, ummanni islaamaa jannatan argine, azaaban argin, rabbiin arginitti amana.
Nawamti tokko immoo dhufaa jira, vaayirasiin kun dhufaa jira. Dhageettiidhaan, dhageettiin irraa dhagahamaa jiru kun immoo bakka dhugaa ta'e irraa kan dhufaa jiru kun nu bira ga'ee jira. Kanaaf wal dhagahuun barbaachisaadha. Dhufee yennan nu qaqqabe, yennan nu rukutuu jalqabe wal dhagahuutti amma dhageettiidhaan wal dhagahuun barbaachisaadha jira. Kunis maa inni bakka hin dhaqinaa jedhame dhaquu dhiisu. Waa torbatu jira of eeggachuudhaaf sana sirriitti namni qufaan isa qabe namni ho'ina qaamaa qabu manatti haguuggii fuulaa godhachuudhaan mana yaalaa dhaquu qaba. Ofis eeguu qaba, namas eeguu qaba. Namni illee fayyaa ta'e bakka gaagaa bakka adda addaa dhaquudhaan walga'ii adda addaa dhaquudhaan hospitaala illee yoo fudhatte hospitaala miilanna dhukkube jechuudhaan dhukkuba xixiqqoo fudhatanii hospitaala dhaqanii hospitaalli sunillee akka inni waa biraa irratti ilaalcha sawaa biraa godhu gochuun sirrii miti. Kanaaf vaayirasii kana sirriitti hubatanii dhuguma jira bakka. Wamti kun jira eeyyeen jira. Nama qabaa jira eeyyee qabaa jira. Ajjeesaa jira ajjeesaa jira. Dhageettiidhaan kana sirriitti amananii waan haakimoonni narsoonni jedhan sirriitti dhaga'anii waan ustaazonni jedhan sirriitti dhaga'anii hojiirra oolchuun barbaachisaadha. Egaan Dr. Mohammed Sahanii Tijjaani asitti istuudiyoo TV Hamiltanitti dhiyaachuun yaada bal'aa dhibee koronaa irratti yaada gaaffii uummataa uummati beekuu qaba waan jedhu irratti gaaffii nuyi isinii dhiyeessineef deebii gaa nu gaattaniitu gara fuulduraattis asitti argamtanii uummata bal'aa kanaaf barumsa gaarii nu kennitu jennee dhabdanna. Egaan daawwattoota TV Hamiltan dhibee koronaa irratti akkasumas bifa kamiin babal'achaa jira? Addunyaaf Afrikaan maalirra jirti jechuudhaan Dr. Mohammed Sahanii Tijjaanii waliin yaada bal'aa kaasuun irratti mari'anneerra. Gara fuulduraatti doktora qabannee isiniif dhiyaanne yaada garaagaraa kaasnee kan wajjin mari'annu ta'a. Isinis waan beekuu barbaaddan yoo jiraate dhibee koronaa irratti lakkoofsa bilbila TV Hamiltan irratti bilbiluun kana nuuf gaafadhaa yoo jettan doktora asitti affeeruun kan isiniif gaafannu ta'a. Turtii goone keessatti barumsa gaarii akka argattan abdiin qaba. Guyyaa biraa qophii biraan hanga walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.